namni sadi hanga fedhe yoo miidhame bakka yaade numa ga'a. Tokkoffaa namni guyyaa hamaa obsaan dabarsu, namni guyyaa ulfaataa keessatti ciniinnatee obsee wanti hundi akka dabru hubatee irra dabru dhugaan isiniin jaa bakka yaade ga'uun isaa hin oolu jecha. Haala ulfaataa keessatti meeshaan jabaan ati qabachuu qabdu yoo jiraate obse. Gaafa obsitee ciniinnatee kutattee irra dabaruuf murteessite wanti sitti ulfaate hundi siif salphachuu eegalama. Lammaffaa namni abdiin kutan hanga fedhe yoo sitti dukkanaa'e wantoonni abdii sii ta'an nama si gargaaru qarshii nama hunda yoo kadhabdu ta'e gonkumaa abdiin kutatin. Maaliif jennaan rabbii yoo ati kufte si kaasu. Yoo namni hundi sitti garagale si wajji jiru qabda waan ta'eef. Sadaffaaf inni dhuma namni bakka itti deemu beeku hanga fedhe yoo tures bakka yaade ga'uun isaan oolu. Gizee hunda kaayyoo tanteetiif jiraachuuf murteessinaan wanta baateef wanta yaadduuf bakka itti deemtu san qofa laalaa imallaan har'a bakka yaadde ga'uu dhabuu dandeessa. Borullee ga'uu dhabuu dandeessa. Na amani garuu wanti ati har'a gootu kun hundi isaatu walitti dabalamee akkuma ati achoo baaste innilleen bifa bu'aatiin sitti asuu deebi'uu isaa hin oolu hin dhaabbate. Like, share, follow godhuun dagatinaa. Lammii motivation.